ممكن استغني، اي ممكن استغني، ليش لا؟ اذا انا شفت الخدامة مو عدله او اشوفها ترقص لي بالتيك توك وبايقه تليفوننا. لحظة لحظة، دقيقة دقيقه، ثواني، شلون؟ تيك توك؟ اي والله، بايقه تليفون 8 اشهر واحنا ندور التليفون ونقول لها وينه، وتقول لا انا ايش حق اخذ التليفون، انا عندي تليفون. نطيح عليها بالتيك توك ترقص Ayyee وكل egaa زوايا obboloota koo البيت، akkuma ومرة لبسي dhageessanii ومرة لبس maal بنتي akka jettee dhageessanii وروح على كذي. kaddaamanii وحتى بنتي بدون حجاب صوره ايش yeroo كبرها مصوره tiiktookii ومطلعتنا fayyadamtu يعني kun immoo بالتيك توك qinaatii وطحنا عليها asii malee uffata keenya, silkii keenya, amma silkii fa'a ishi uffata irraa ta'uu, silkii fa'a akkamitti miskii silkii isaaniitiin miidiyaa irratti obbaasuu dandeechi soba. Ashamaa harka fuunee hordoftoota kabajamtoota chaanaalii TBS Qalicha irratti argamtanii jirra jirtu, nagaan Waaqayyo bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu jecha. Egaa nuti shamarran yookiin immoo dubartoonni yookiin immoo kaddaamoon mana madaamii hojjennu jechuudha. So maaltu jira seetan? Waan tokko beekuu qabna. Isaan illee dhugaadha, dhugaa qabu. Yeroo baay'ee namoonni, ijoolleen dhugaa dubbachuuf suusii silkii, suusii miidiyaa qaban ni jiru. Kaameraa jiraa jennu, amma fakkeenyaaf kaameraan bakka hedduu biyya kana keessatti kaameraan lafa jalarree jira jechuudha. Waan dhugaa dubbachuuf. Kanaafiyyuu sirriitti kaayyoo keenyaaf biyyaa baanee karoora qabna. Kanaafiyyuu of eeggannoodhaan hojjechuu. Hojii nuuf kenname nuti yookiin silkiidhaaf yookiin miidiyaadhaaf yookiin immoo tiiktookii hojjechuuf kanaaf miti. Nuti karoora dheeraa qabna. Of jijjiiruudhaaf, maatii keenya illee jijjiiruudhaaf kan biyyaa baane malee miidiyaa akkasuma waan hin taane dalaguu miti. Akkuma beekamu namni gariin akka tokkotti yaadu dhiisuu danda'a. Osoo baay'inaan ijoolleen keenya tiiktookii waan akkasii kana sa'aatii irratti dabarsan ta'uu danda'a. Akkasumas immoo uffata isaaniitillee uffachuun gaarii miti. Tarii isin arguu danda'u, yeroo sanitti immoo salphina. Amma dhugaa dubbachuu fi uffata keenya, uffata kiyyaallee, micattii tiyyaallee hin hambisne uffattee tiiktookiidhaan hojjetti jettee tarii arguu dandeessi. Kaameraan illee hin jira. Akkaataan ittiin ishiin argitu waa baay'eetu jira. Kaameraa dhoksaati jira. Kanaafiyyuu of eeggannoo gochuun barbaachisaadha. Keessattuu ijoolleen haaraan dhufanii biyya, dhugaa dubbachuuf dubartoonni Kuweet baay'ee si qoru beektanii. Hiriyoota baay'een achii qaba, baay'ee nama qorti. Kanaafiyyuu amma fakkeenyaaf ijoollee haaraa kana waan hin beekne isaan waanuma lafa argan isaanii waanuma tokko isaan amma lafa godhu yookiin fudhatanii itti deebisuu dhiisuu danda'u. Innaa kanaaf of eeggannoo godhaa waan akkanaati irratti isiniin jechuu jaalladha. Warroota haaraas ta'e warroonni jechuun ni jira miti. Kanaafiyyuu mucayyoo wayiitu jira, maal seetanii, hiriyaa tiyya kan wajjin hojjennu Ugaandaadha. Ani nyaata hojjedha, ishiin immoo tsidaatiidha jechuudha. Kanaaf mucattiin tuni mana keessa hojjetti. Kushiinan ani kushiinan keenyaa fi kan manni walirraa xiqqoo inni hiixataa beektanii. Kanaaf guyyaa tokko yaa'u tiiktookii kana baay'ee baay'isuu hin hojjetu beektanii, miidiyaa tiiktookii kana sirriitti jaallatu. Kanaaf baqa suusuma itti ta'e. Tiiktookiin kun suusuma itti ta'e, yeroo hunda sa'aatii qabdu sumarratti dabarsiti. Kaza kafana ijoollee kana kaawwattee kan mucattii illee osoo nafin mucattiin achii tiiktookii hojjetti. Miskiin, dhugaa dubbachuuf achi in argan arganii aan uffata ijoolleetii sanuu aan ijoollee uffattee, qumxaa kana fa'aa ijoollee dhiiraa uffatteetu tiiktookii kana hojjetti. Achi booddee inni arganii tiiktookii irratti arganii Natti agarsiisanii akkanatti isheetti illee agarsiisanii dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko affarte. Anuyyuu bakka ishiin affare. Waan biraa miti, waan isaanii hanga nama danda'ametti irraa fagaachuu jira. Zanuu keessattuu miidiyaa irratti sheemina. Kanaaf waan akkas akkasii ijoollee isaaniitti irree gara miidiyaatti ijoollee baay'eetu akkas godha beektanii, jarri nani bira jiru namaa gaariidha jedhanii gara miidiyaa irratti jammar isaanii hin jaallatan. Ijoollee isaanii gara miidiyaatti gaafa poostii goote yookiin immoo waa tokko dhugaa dubbachuuf waan an argee fi kanaaf hin jaallatanii waan akkana akkanaatti irraa fagaachuun gaariidha. Mucattii san kaa እንግዲህ arganii itti agarsiisanii uffata ijoollee hin uffatin lammata. Dhugaa dubbachuuf niitiin kan keenya baay'ee nama gaariidha malee hin dhiisaniyyuudha ture. Oduu nama biraa ta'ee hin qabsiisu. Viidiyoo sana arganii ni qabsiisu. Uffata takkaa lama miti ishee uffatte, jijjiirtee uffattee hojjechaa turte. Eegin argiteetuma خلاص خلاص lammata waan akkanaa kana raawwatinii ittiin deebi'inii jetteeni. Yaa mucattiin sun waan dhiistellee hin qabdu. Atillee anillee na hin ilaalu, maaliif ani waan kushiina keessaa waa baay'ee hojjedhuuf gudugguduuf achi darbeetu ilaalu. Kanaafuyyuu akkasii, kanaafuu sin arguun dhiisan osuma waan mafeeyyuu ta'e gin uffata isaanii keessattuu uffata isaanii akkasumas waan isaanii sanummoo miidiyaa irratti gaarii miti. Kanaafuu foon tokko xannachi tokkotu foon baay'ee ajeessa jedhu miti. Kanaafiyyuu kaddaan takkatu waan hin taane dalagee waan maxifoo hojjetee nu hunda keenya maqaa keenya xuraa'aa jechuudha. Shamarran biyya Arabaa akkanaa, shamarran biyya Arabaa akkana gooti, akkana taate, akkana gooti. Namni dhugaa dubbachuuf karoora dheeraa qabu yookiin immoo bakka jireenya isaa injifachuudhaaf tattaafatu namoota meeqa meeqatu jira. Inni waa'ee jireenya isaa kan hin yaadne iyyuu namoota meeqa meeqatu jira. Kanaafiyyuu waan akkasii irraa of eeggachuun barbaachisaadha isiniin jechuun jaalladha. Maaliif amma fakkeenyaaf ijoolleen haaraan illee amma dhufan kun beekuu dhiisuu danda'a. Isaan immoo qormata hedduudhaan nama qoruun hin beektu. Qarshiillee lafa godhanii waa tokko tokko amma fakkeenyaaf dhugaa dubbachuuf madaamiin takka amma fakkeenyaaf kiliniksuma kana fuutetu bakka ta'e keechi akka xaragamee fi gaafa dhugaa dubbachuuf akka xaragameef akka hin xaragamne ilaaluudhaaf bakka ta'e dhoksiti. Achi xaragdee moo hin xaragdeette. Na kanaafiyyuu yeroo tokko tokko beektanii sinirree itti qabsu itti qaroomuu qabdu isiniin jechuu barbaadetan. Dhugaa dubbachuuf isaan akkuma nutti qarooman illee itti qaroomuu qabna. Waan isaanii garuu immoo achumatti waan nu fayyadurree miti, waan bakka faayidaa irree namaaf qabu miti. Amma fakkeenyaaf tiktookii isaan ittiin hojjedhee uffata isaaniitiin dalagee maal jedhee wanti naa fayyadu tokko hin jiru. Kanaaf anuma qabdu hojjedhu, anuma qabdu uffadhu, waan sirraa bareedu akkas olii xachuu osoo hin taane akkuma jireenyi si jiraachisaa jirtutti jiraachuudha. Ol utaaluu osoo hin taane. Kana isiniin jedha. እንግዲህ viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii qabaadhaa isiniin jechuu jaalladha. Waan beeknu beeknu akkasumas immoo wantoota tokko tokko wal gorsuun barbaachisaadha. Hanga walitti deebinutti turtii gaarii qabaadhaa isiniin jedha. Nagaan naa.